ተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባ Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa jirra jirtu bakka isin jirtanitti nageenyi haa jiraatu. Okay, kabajamtoota hordoftoota keenyaa har'a ammoo anaaf jihaan waan asi dhufneef ammoo waan silaa dhufuun hin mallee walumaa galaan jechuudha. Intiqaama maqaan isaa intiqaama akkuma argitan jechuudha. Anaaf jihaanarra jihaaniin waamee jabduuta akkasirraa qabadhee waamee jechuudha. Hajjiillee ammoo bineensa waqtiitti jaartii isaallee bineensa waqtii waamee fide jechuudha. Maaliif waamee yoo jettanii Micayyoon tuni akka warri amanan akka inni akka walumaa galan waan tokko tokko waan silaa himu duraa himee jira. Irratti ammoo deebi'ee hajjiin hin fuudha maal ta'a keessaan waan biraa itti erga dahaba. Mataa kiyya irratti nassii sujuudee inshaallah dachi. Hojii dura dara inni mana arabaatii miti. Qabrii fuudhee maas nyaachifne si nyaachisuu dadhabnaan dhufa jeessa jedhaani walumaa galan jechuudha. Aariidhaan tama obboleessi kiyya rabbuma sodaadhu akkanaa miti xiqqoo jedhee gorsee akka namaatitti dadhabe. Saniif ammoo har'a ammoo binna ajaa'ibaa salphisuu deeman. Yaani saayibummaa bira taree na haddate yoo ani siin fuudhii yoo maal ta'e naan jedhee karaan inni deddeemeen sun illee walumaa galaanii namni waa ulee walitti hin deemu walumaa galaan taatiin eega akkas taatee anillee ammoo salphinna ajaa'ibaa. Inumaa ture jaarsaaf jaartii jiruu isaa keessa namni hin galu maaliif gala jedhee callisee jechuudha. Erga ammoo inni didee akkana ta'e ammoo salphinna ajaa'ibaatti deemu. Isii waamee haadha manaa isaa sanis waamee koottu jedheeni. Ammoo kana keessa jechuudha isiin jaartii bilbiltee waamte koottu jetteeni jaartiillee dhufu jirte jechuudha. Anis ammoo isa bilbilee koottu waan ajaa'ibaa harkasii qaba jedheeni waame. Innis dhufu jira jechuudha. Akkuma isiin dhufteen jaartii isaa dhoysinee jechuudha. Isaan ammoo sarpiraayizii ajaa'ibaa harkasii qaba jechuudha deema jechuudha akkuma dhufeen. Malafa isaa san guutuu haa quba qabaattu. Malafa isaa san guutuu isiin ammoo maashaallah kaa ittiin himanii ufiyyuu beektee bira tarti. Yaani waan isa gootu. Hajjii nama likkii galchu yaa Rab subhaanallah rabbi uumee balaa uumee dhibee uumee qorsa jala uumaan sun sanuma hajjii likkii isaatiin uumee fi inumaa irra dabalchee likkii galchitee nama isii deebiftu uumee fi yeroo tokko tokko inumaayyuu kan nu arginu nurratti xiqqoo qaanfattee fa'aa of qaqqabdi malee manatti ammoo akka gootu inumaayyuu akka biraa gootii yoo dhagahu jechuudha walumaa galaan. Hadha ammoo mana kee kanatti haa salphiftu ka salphinni ittiin akiraatti haa salphiftu anillee ammoo dhugumaan taa'eetuma itti kolfuu deema jechuudha. Hagasif ammoo isii awwaalee waan inni jedhu guutuu waan hundaa isiileen ammoo aarii ajaa'ibaa isa qabdi jechuudha. Isi qabdi. Isitti himete. Akkasii ani ammoo dhugaa beenaan jechuudha hajjiitti aara qabaa. Isiin ammoo. Nama isaa fi isitti illee aara qabaa. Telefoona kiyya cabsee iPhone si bita jedhee ishiin akka hin taane dhuftee asitti tahdiida kunnitee deemte. iPhone si bita iPhone doolaara kumaa fi wayiin si bita ati sila iPhone miti taaruu himatiyya tanaa yoo arge silaa sii kennu fudhu telefoona jedha. Akkasitti iPhone si bita mucayyoo kun isiin hin malu ati silaa jawhara dahabaa fi maalirra deemuu qabda caammaa iyyuu hin godhatin haa. Subhaanallah afaan namni hin haasofne afaan akkanaa kana ka dhalaan akkuma mana barumsaatti barateeti afaan dhalaan irraa buufatu isumatu beeka. Akkasitti telefoona isii fuudhee galeenii yoo yaadattan ta'e. Haadha manaa isaa san ka maashallaa takka hin gabaabsitu isiillee waan argite sanii ol dachaa dachaa kafalti telefoona miskiintitti tana cabsite. Anis ammoo itti diqqaate itti diqqaate si diqqaate si diqqaate hin kolfitaa itti diqqaate. Walumaa galaani osoo telefoona miti lukatee takkatti cabsanii bareeda, garuu ammoo amma siin hin jedhu. Walumaa galaan miila kee takkatti ka cabsanati. Maal godhe? Maal itti kennite? Haa tolchuuf Dhiisi itti amma kenne. Dhiisi laa, amma waan biraati yaa tolchuu nama biraa dhabdee yaa tolchuuf itti kennite. Atillee dhiisi, amma kan sanii dhiisi. Walumaa gala sirriitti illee dheeresse. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyya, osoo akka areeti ammoo dhugumaan miciroo tana silaa miti. Dhiistee booda haasofna. Isinitti illee dheeressu, kabajamtootaaf hordoftoota kiyya. Kanaaf ammoo haga inni dhufutti kaameraa dhiifadhee qophaa'ee eegaa qophii keenya xumuraan wajjin ture. Kana ammoo warri hajjiitti aara qabatan ammoo hadha kolfuudhaaf qophaa'aa, guyyaa salphinnaati guyyaan kun. Kanaaf ammoo isinitti illee dheeresse, mata duree qofa dheeresse, maal haasaa baay'attanaan hin jedhin. Seenaa, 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 manni keenya banaadha keessummaa hundaaf. Sima'ee kuufana kuulee kuulee akka waraabessaa. Yaa wallaahi lazii. Tuffii namaatti na fakkaatti. Lubni Kottu yaa binta laziin aanaa madda, surprise akkasii qabna tuffii. Maal surprise? Surprise akkasii qabna, qofa hin taa'in, ol fa'i, ol fa'i. Dhagaye. Maal? Hajjiin daqiiqaa 2 qofa beeda dhufuu deema, tamam. Haya. In taa'in, ol ka'i. Dhagaye. Surprise ajaa'ibaa akkasii qabna. Haya. Waan Surprise yaani ta'uu. Kottu as taa'u, as taa'u, as taa'u, as taa'u. Maali Dhagaye, dhagaye. Kheer. Kheer. Hadha kheerima. Hadha gaafillee gammachuma. Garuu inshaallah musiibaa fi wanna walitti gabbuusuu feena. Haa, walitti buuftuu feena. Subhaanallah, gizee takka takka namni sharriirallee ni barbaachisan akka. Yaani sharriira jechuun? La, siin hin jenne, dhagaye haa. Amma walumaa gala mala ajaa'ibaa harkasii qaban waa'ee jaarsi kee dhufu jira. Asin naa dhokadhu, daqiiqaa 2 qofa dhokadhu akka inni dhufutti. Achi booda waan deemu yoo argite atu ofiinuu waan itti baanu argite hunda siimuu hin danda'u. Kottu, kottu, dhufuuf kalaa'eera. Bakka tolfadhu dhokadhu kaameraa jala. Eessatti? Ila kun asuma seen seen seen, balbala akkana ol bantee ambanee taa'a. Haya. Ayiwaa, bareeda. Taa'i, akkasitti hin bahin. Ani ammoo daqiiqaa Baqa jaala. Jaakeet. Hin mul'atu. Laa. Akka guboota baatu. Egaa akkana as baate عادي. Akkana عادي، ايه akkasuma. هيا. لا، اصلا ما يبين حتى لما تخرج. خلاص، تمام، عادي، هيا بعيد بدل بدل شيخ، سبحان من يحيي العظام وسين. السلام عليكم. مبروك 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 مبروك، وسين وسين وسين، بقى ربي تجمع جيزي ابو سي مجامع جل البيت. Maal? يا سبحان الله، ابو بقى قمتي بقى Maali? قمتي بس قمتي بقى قمتي قمتي كيف بدون قمتي كينا. Maaltu maal ta'e? Itti maal gochuu laalta hamba itti. انا هيما مصيبه. Himi argine. ما هيم. Waan kaasar maal akka waa itti. Maal waan sin ta'e? Waan sin ta'e? كم؟ Yani waan sintu nu mijaa jechuu kiyya. Maal laalta maal? كم بانت؟ Ha? كم؟ Yani waan maatii keetii himii siin jedhe santu itti himtee wal tola jedhee. Yaa fi nasii maal dhagaye, ati dhiisi, nasii maalillee kee dargadhadhee mucaan dhaqee laal mucaan dhugaa feenaan jedheen nama bultiif ta'u namicha yoo ta'e sana sirra horatu, garuu ammoo akka mana fakkee ka duraanillee himeera dhugaa feenaan la'annoo namni yeroo biraatiif yoo nama gaafatan nama biraallee yoo gaafatan safanuu kijibee kan jenne jaartii takka dhugaa feenaan sharriin ofii rabbitti qabee bultii isaa diigde malee hajjii miskiinummaas ni qaba, mallaqas ni qaba jedhee ni beektaa. Warri ammoo dhugumaan mucaa baanaan jedhan amaana rabbiiti mucaa yoo ta'e inni horata. Maal taatan damaana nanarra? Sigalee? Hayyee. Akkasitti guyyaa fedhetti sa'aatii fedhetti manguddummaa ammaa ergatu. Mucayyoon teenna isaati amma irraa kunoo. Atillee dura amaanaa si kennine galatu naan jedhan, galatu. Hiree namaatitti hin taphannu, ati mucayyoo teenna tana akka itti guddifne nutu diqeenna barumsa qofa. Barumsa mallaqaan barsiifnee as hin geenne. Hayyee. Garuu ammoo kanumaaf ammoo nu hiree isii barbaaduuf hiree isii rabbi du'aayii ganama galgala yoo kadhadhu itti haati fa'a nama hojjifte. Yaa rabbi, bakka hin taane narraan dhaabin jedhaa ba'e. An sirra amana naan jette walumaa galaan. Abboo bakala akkasii mire. Sirra. Alhamdulillah. Beena. Dhagee qoqa takkatti itti taa'ee dhugaa beena nama waan takkatti waan irraa dheessee jira. Ati jaartii tiyya san hin hiikaa. Hin jenne ti beeka. Ana jechuun anatu jedhee ilaali. Nasiima. Sharriin wayiitu jira. Ani ni ana kanuma ufumaan beeka inni hiitafaa jedhee. Inni jedhee jechuun ufumaa jedhee jaartiin qabamu walumaa gala baddee jedhee. Ati ammoo osoo waan tokko Maa hin ta'in san dura amarisiin osoo beekama. waan tokko hin ta'in jaartii teessan sadii rabbiitii fi waraqaa isii kenniif. Ana amma galee kennaa sin jedhe. Kalas. Amma yaani maali si fakkaata? Dhaga'i. Dhugaalee Waa dubbata. malee waa sanaa waa malee asii himu jira obboleessi. Micoota gana waa hedduu si gaafatan dhugaa feenan amma warri gara gana si amalee si kennutti tokkoffaa daaba waan uffiftu jira mire osoo isiin hiikin ammoo waan isiin qabdu walitti irraa guuri daabas. Jaartii wanta. Asanis waan isin barbaadu dhaggeeffatu. Waan isin hima kennee dhaggeeffatu siima. Waan isin kennee ofirraa gaggeessaa. An garuu isima barbaadaa malee amma dhaqnee jaarsummaa dhaggeeffatu jaarsummaa warratti isaa kan halkan kana fe'in ammoo dhaqnee itti waa hunda galaasii akka ni kaanu jedhanii. Na hojii deemtaa. Yaani taan dhiisuu deemtu qoy taan gad dhiisuu deemtu waan isiin tuytu. Waan isin barbaadu waan isin kenneefi. Hin kennitaa? Nagaa uumaanii akka hin jiruutii barbaada. Nagaa barbaada amma isaa kana. Toobatti toobatti laa dhugaan mee dhuguma keenyaa himama haji wala ansi beeka an jara warra kijibe beeke garuu ammoo ati dhuguma micoota namni horatta laa Tanamu mataa kee gubbaa hordofeessu. Mataa kee gubbaa dhiisa akkuma namni horatutti ni horatta. Yaani qajeelteetuma itti dalaydee fidda micoon sanii wal sirraa hin feetu na siima. Yaa kee dalagee yaani dhagee hin dhageettami. Kasanii waan akkana dhiisiin dubbatini dubbii takka. Beena beena. Yaani uummata akka kilmaan hin jiru. Kilmaan hin jiru anatu waa hunda isii danda'a. Isiin akka dubartii biraa gabbaatee hin daleedu. Isiin xiqqoodha. Barumsas dabalataa akka dabalataa barachuu barbaaddeen baratti. Yaa akii eegee heerumte micoon rabbata manzil jedhamti maal haadha manaati. Ati eegee heerumterra eega ati itti laffaatee mustaqbala isii keetiif ka isii waliin makameerra walummaan isiin barattu fakkeenyaaf barumsa namni barate fakkeenyaaf beeki barumsa ni baratanii xiqqeen irraa wali baratanii namni yookaan mustaqbala haga yookaan fuudhummaan tunuu hireen tunuu namaan dabdeennaan beekumsa ofiitii fayyadamanii yaani jiruu ofii kan oofachuu himee yoo rabbi gara nan ammoo laaffiseef yoo atta yaani jaarsa gaarii argattee ka barumsa sanillee fiddu namummaa dalaydee raatii godhattii mire. An kan akkasiin jedhe ani yaani fedhasii addaan hin kutu jechuu kiyya bara. Fedhasii irra hunda hin baradhoo jette ahla wasaalan maftuu yaani hatta yuunivarsiitii jaami'aan hin baradhoo jette. Rakkoo qaba jechuu kiyya yoo ammoo hin baradhu hin taa'a an haadha manaatti mana taa'a jette. Yaani kun isii irra siimaa. Obboleessi kiyya na siimaa mucayyoota amaanaa rabbiiti. Barumsa isiin maal barumsa barattii na siimaa abbaan manaa si haadhaa jira haadha si harkaa waliin gasiin ta'u. Garuu akkuma yaachifne akkuma hin dararre akkuma akka isiin yaaddu hin goone akkuma isiin jiruu isii guutuu guutuuf fedha malee akka isii darartu akka isiin aarsitu daarsitu maal gootu san hin feene malee jechuudha. Barumsa yaakii barumsa hin feeta. Maal goota ma barumsa kana warri barate eessa dhaqaa yaakii. Kalaas tamam. Asuma akka deebisanii raadiyoo dorgotaa jiranii. Bareeda nama dhugaa dubbachuuf namitti mataa nyaate akki rakkadhee obboleessi halkanii guyyaa cinqii fi azaaba yaani mara gadi an beektaa amalisiillee hin beektaa. Amala isii kakka jiru jecha malee madda Wama yaa akii an waa takka taane kana ani amala wali afaan wali qajeelu hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Yaani yoo ol jedhu isiin gadi jette yoo an gadi jedhu isiin ol jetti anamma yaani tanuma irraa barbaade yaani maaliif nama akkana kana wajjin jiraadhee gara dhibee irra of buusurra isiin hagoomaan gaggeesse tanuma hin nagaan jiraachuu barbaada. Yaani itti akiraa ta deebisaan keessa hin jirre. Ta deebisaan dubbiin akiraa kan akkana kan jiru. Yaani an kaa walumaa gala waan jennu hin qabnu nyaasaa qofa jechuu qabna beektaa. Uffata godhee deebi'a. Yaani isin jala sararte walumaa gala isin barbaaddu. Yaa akii ijuma argaa isin fedhu sun jedha argama. Yaani ittiin akiraatiif ittiin awwalaa tana toobattee akka waan duutee hadha lataan tute tuni ittiin akira ittiin awwalaa. Kalaas. Isii boodallee dubartii bira lalu. Kalaas kaa kana waan fedha kanullee waan sirraa feenu qabnu ajjigi. Amma naas kaayya. Hin bayaan aree dur ka mufaaje kenna xiqqoo wiila diyaa takkallee harkasii qabaa. Laakiin nama takka naan kenna. Alayya. Inni takka guutamtaa irmaa guutamtu yaa kidhiis kaadha gammachuu qaba. Sa'aatii kana kennaa amma hin barbaadu. Kennaa nuyi ana isinii kennu qaba isin naa kennu qabna jedhe. Amma abbaan naas karaa. Yaani kennaa guddaan jaati matee san sirraa hiikuun kennaa guddaa jechuudha. Yaa kii karaa isii ana ofirraa dabarsa dhiisin jedhe afaan Oromoo hin beekame. Atillee dhaggeeffadhu yaani isiin akkana nama akkanaatti dura fuutee tawaaree kana kana osoo hin taane argama isin fedhu yoo sun jira kan baadhu. Haayinumaatu ati asumatti. Akka duraa godhatu sun godhatu haa gisee nama garte akka shanaafachuun maal jechuu fayyadati haa tabi daati dabarsitu akka goote akka feete goote tabi haa astaghfirullah asuma na haadu feetaati asuma na haadu feeta hiriyaati keessatti na qaaneessiteeti haa maal jettaa maal maal jettaa of maal haa Mustafa maal Surprise kaaboo Mustafa gaafa kana dubbadhu dubbadhu nan dubbadhu ana tas dubbashu jirtu. Nama gartaa maal? Bakka garteetti na haasoitamii hamtuu tiyya. La maal bada? Ani hamtuu tiyya ni dubbadhu. Ji'een seenaa. La eessa barbaadda? Bada saricha. Eessa? Saree naman tahin. La eessa barbaadda? Bakka fadhee dhufu. Masina. haasofte sun jirtu qubaan qaba. Haa? Yaa kan beekaa jedhe malee dhugaa. Beekaati asumatti haadaasaa. Beekaa jedhe malee dhugaa. Asumatti ammaa kana jechuutti hin jirtuuni. Mustafa dhugaa sin jedhamta. Waan asiin baala maddesan. Maal jedhu dhugaa sin jedhee. Laa dhugaa sin jedhe amma. Maal waan akka kataa argaa dhugaa akkasii karaa. Mee osoo Mustafa. Dhugaa sin jedhee. Akka garaa na qabbaneessa kana rabbi isaa qabbaneessa. Heediya amma tana jechuutti hin jirtuuni michaadhaan. Maal jedhe maal Warra hati waan isin jeessan jettee reeshu jirtaani bar yaani ati na dura itti dubbachuu. Qabbanatti. Kalaas hin bakka. Heediya as deem maal isinii? Maal isinii ati hiriyaatti erganna gootee maal maal wanni isinii suuf maaliiti? Laa maal balleessan. Maal wanni isinii suuf? Qoyi laa sonaa mala buna. Maal haasoo haasoo jiru nu jidduu raafati jettuu. Laa hin haasoo naa. Eessa gadhiibatta? Eessa gadhiibatta? Eessa gadhiibatta? Eessa gadhiibatta? Abboo beekaa nyaamte. Beekaa isa laanii isatti dubbatin isatti dubbatin. Maa guyyaa si gorsee si gara Si baraa namicha isatti hin dubbatin isin jee isatti as garagali isatti hin dubbatin. Ana dubban as garagali nanaan jaarsa guddaa taate akkana godhachuu kee kana. Taabaa. Eessa deemta? Haa eessa gad deemta? Eessa gad deemta? Laa asuma jira. Eessa as jirta? Laa dhaabadhu. Maaliif hin dhaabbadde? Wanni dhaabbadhuuf maal dhaabbadde? Haa. Laa dhugaa beekaa. Hawwanni jedhe dhageeffadhu mucoon duraa ta Mustafaati sii galee. Hayyi dantaa Xiyyaa miti xiyyaa miti badi xiyyaa miti. Ammallee tu kijibdaa ko. Badi xiyyaa miti abbo xiyyaa miti. Maal irraa qaba? Maal irraa qaba? Maal irraa qabnaa lafa Mustafa? Maal irraa qaba? Haa akka kijib arrata illee kijib haasofniidha. Ammallee dhiifama jechuun deema sobdaa ko. Laa sana. Laa horii harka haa horii harka horii harkatee bari horii harkatee Laa maal naan jette abboo. Maal sin jedhe? horii harkatee Mucoo tana fuudhu feenaa hin jenne. Ani hoo? Yoo ammoo ko. namicha Ana waa sira kan sin Laa dhageeffadhu. Atummaa fuudhu fedhaa. Ammallee tu haasoftaa abboo attuma kijibdaa Namicha. Dhiifama gaafadhu. dhaggeeffadhu waan ati haasoo jirtu bari ni dhagaaban waan namni natti hin himti. Akkasii mire waa sitti makoottu. Maal natti himta? Deemi maal natti himta? Waa sitti ma dhageeffadhu. Maal wanni natti himti? Himi haasitti. Waa sitti isaan biraan. Maal wanni Anaaf. ammoo hoo maal na sassaabuu fedha? Anaaf sitti waa isaa kootu. Way hoot! Way waa khasaareen! Rabbi si Walumaa kana isinillee argitanii jirtanii atillee Mee maal Micayyoo ganama galgala mana kiyya dhuftee mana dhufuu dhoorgitanii jinkitanii anis ammoo si kabaja dhugaa feenan si mala gayu amma waan akkana guutuu siif yaadeeti miti ana wanni kana godheef sii galee badii isiin qabdii maal maal jettee ganama galgala itti deemtee micayyoo daa'ima itti wanni boonsan laa ati tokkoffaa yoo na kabajjee mana kee dhuftee silaa na himattaa turtellee laakiin ammoo walumaa galaan taree Atuu hedduu takka araara si taree qoy kana siim amma taree walumaa galaan amma dhugaa feenan garaan na qabbaneessitee siillee ni dhiisa garuu ammoo micayyoo Ati waa araara si qabaa bar duraan dursee dura. maal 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 taate Inni guyyaa si dhufe san. Mucaa nattaa dhufu nasiima kana dhufiinsaatii fi kan dhalaa itti biraa itti ilaalu garagara nasiima. Hayyee inni maal biraa goote siin gaafa san. Isin shakkii natti. La nasiima dhiisama mati walumaa gala. Telefoona akkamitti itti kanniti? Jaarsa isiiti isiin maal isiiti? San jedheeni san jedheeni. Sanuma malee wanni isin kanatti natti. Maal sin jette mana dhuftee giseen hin jirre. Na adobsitee garuu rakkoon qabu haati. Maal Aara aati? jaarsa kee aara waan qabduuf jaarsarraa rakkoon qabu. Laa rakkoo miti. Hoo isin saaraaf telefoona kana. Atis ni jirta waa'ee yuutuubaatis ni beekta. Sax lala. Musti qofa miti hajji qofa miti dhiirti ta'u waa'ee yuutuubaa beektu. Sax lala. Isin deemtee telefoona isin dhageeffadhu. Hin beeku nama biraa. Ee Mustafaa noo. Atillee afaan qabadhu malee eegdaa. Ajaa'iba si qaba laakiin ammoo amma dhiisi. Dhagaye. Ati walumaa galaan argiteerta mana jaarsa keetii guutuu argiteerta akka inni badii isii hin qabne illee argite michuu ammaa achi ammoo itti deebitee. Ani siin dhufuuf miti dhageeffadhu. La ammaa achi nasiima mana Isiinis afaan dheeratte. Dheerachuu Nama qaba, situ kabajaan situ dhageeffadhu. situ Isiinis silaa jaarsa kee kana akkanatti naa tolchi jeeni. Iji. Inni sila dhuguma saniin haa telefoona san naa tolchi jetteen itti kakannatu taate maaltu isa dhoksisiisedha. Takkaadha dhageeffadhu. Talamadaati. Telefoona siitiin. Iji. Akkamitti dhalaa jala jennu dandeenya. Telefoona isiitiin nyaajaa. Sitti qaatee dheeni baran. Telefoona siitiin san gubbaadhaan. Yaani ani haqaan qaba telefoona jaarsa kiyya mamnu'aan godheerra. Mamnuu aman an baattan. Ayyo mamnu'aan godhee isii fuutee isee telefoona itti kadhitee dhalaa naa jala ajjansiiftu. Qabiyaa jaarsa kiyya waan hin beeku jecha waan kanaaf hin tahammalleen. Laa ati dhalaa wayiitu jala jala natti fakkaanne isima jala jaleera kaasanii amma dhugaa beenaa illee si wajjin jiraata. Khalaas. Dhagaye ammoo dhugaan feenyu beene michoo uuma takka irraan qabdu nasiima keessi wata akka wanna akka yaadde sanii miti. Isinis egaa anaa. Amma laa nasiima amma walumaa galaan yoo adabachuu dandeetteeti manumatti tuma amma nurratti amma dhugaa feenaa amma Akkuma inni salphatuuf callise malee dhalaan jaarsa na bira dhowwu na bira mamnu'a. Laakiin immoo. Mamnuu amte akkaataa garaan kiyya itti na gubate yoo agarteetti. Akkuma itti gubatee jira dhiisa argine gabaan kee akkuma itti gubatee jira yoo hin fayyeemi akka fayyullee hin jiru. Leshi Namaa gala ammanuma deebadhu akka fayyi hin jiru kana beekaa sii fi hajjii inshaallah wannaa tokko carraa isin uume na fakkaate atillee dhiise amma keessa hin galu lasii amma walumaa galaan maraafuu akka micoom badii hin qabnellee argitee mire yoo adabatte isuma adabadhu yookaan nama biraallee hin komatiin ufuma Ani an komanne jaarsa kiyya qarqara sa'aatii sin bayne qarqara saa qarqara Asit saa dhufee baane. asit dhufee Anaa godhaan mana jira. ajjii dhayitee Dhageeffadhu. asit dhufee mana kiyyatti. Egaa akka inni sitti hin dhiyaanne na godhaan jira. Amma mana kiyya ammaa jennuun dhufu kun salphisee Aywa. ayilee itti mee mana kiyya Akka dhufee kanaaf ammoo walumaa galaan isin Anuu badiin qaba. Badii guddaa qabdaa deemi kanaas badii ta'e asitti naa himtaan maal si qoree badii qabaatta. Too michoo gammaddee kaa'amma dasseedhee wanni kun. Ana itti haa baatu malee maaltu na kenna? Kanaaf ammoo walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota sirriitti illee dheeressee ammoo dhugaan beeyni yoo beeyna kun ani akka intiqaaba silaa ani sanii ani numaayyuu osoo toltee dura mata adii doyii sii qopheessee taa'aa jedhee ilaalee yoo akka tasaa haakimii illee inni kun takka lama nu baasisiisan xiqqoo darsii tokkoffaa jedhee dhiisee manumaafuu walumaa galaan ammaaf ammoo ati silaa osoo hadiyyaa wayii dura bitee qabaadhe tastaahili ammaaf ammoo viidiyoon kanallee akka hadiyyaatiin ilaalii waan feete godhi galatoomisii garaallee na qabaneessitee dhugaa feenaan jechuudha. Ammoo hajjiin akkuma marattu jechuudha walumaa galaanii adaba jirta sirri takkuu takkuu hajjii akka ta'eetiin arganne waliif isin haa dhiisuu dhiisii haa dhiisuu walumaa galaanii kanaaf ammoo isinitti illee dheeressa kabajamtoota hordoftoota kee qophii keenya xumuraa waliin wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.